Faazoo Tube subscribe godhuudhaan nu cinaa dhaabbadha. Ashamaa hordoftoota Baazoo Tube Entertainment Channel, hundi keessanuu akkam, nagayaa fayyaa keessan isin jecha. Har'aan tana viidiyoo gabaabduu kan isin waraabuu deema. Isinis waa'ee maaliiti? Akkamitti akka namni keenya wal salaamu jiru, akkamitti akka wal salaamuu qabnus jechuudha. Kanarraa xiqqisho isin waraabaa, biyya Suudii kana keessatti waan deemu jiruun isiniif waraabaa. Hundara garuu akkam, nagaya fayyaa keessan isinoo? Anis nagaya bakkaan jirutti, alhamdulillah rabbil alamin. Ammallee rabbiin nagaya nuti haa ta'u, dhukkuba kana ilaas najaa nu haa baasu. Meegaa akkamiin namni akka wal salaamu jiru gabaabdumatti hanqa haala nu mijaa'e irraa isiniif isin garsiifna. San hunda dura garuu Baazoo Tube Entertainment Channel subscribe, like fi share nu godhaadha. Maaliif jennaan, yoo rabbiin nu baase numa carraa'inaa, hanqa jiru numa carraa'inaa, yoo rabbiin gartee nu fidee sumaatii miti. Hanqasittuu YouTube teenya, YouTube channel keenya waan jiru hunda fidee fidee waan isin garsiisuuf subscribe, like fi share godhuudhaan akka nu cinaa dhaabbattan asmaaniin kabajaan isin gaafadha. Mee amma kaaneetiti akkamitti namni akka wal salaamu jiru. Duratti gaa harka wal fuuneeti harka wal salaamna, gartee namni akka firaafaa waliin maxxanee wal dhungachuu jira. Har'a garuu sun hafee namni wal shakkee, wal shakkiin heddummaatte, akkamitti namni akka wal salaamuun gabaabdumatti isin garsiisa. Hanqa mijaa'e irraa. Fakkeenyaaf namni akkamitti akka wal fuudhuu hogguu halaalaa walitti dhufe, fakkeenyaaf harkaan wal fuudhuun hafee jira waan ta'eef, akkamitti namni akka wal dubbisu. Maaliif jennaan, dhukkuba koronaa vaayirasii sodaatee namni bakka namni baay'inaan jirutti argamuun hin jiru. Namuma fi kabira dheeyxu kanaaf akkamitti akka dubbistu, akkamitti akka gartee dubbisuu qabdu kanarraayin anis waan na ajaa'ibsiisu takka isinii waraaba, waan gabaabduu jechuudha. Akkasitti hanga dhumaatti nu wajjin turan isin jaa. Baazoo Tube Entertainment Channel subscribe, like fi share godhuu hin dagatina ammallee. Maaliif jennaan, viidiyoolee garaagaraa qabattee isin dhiyaatti. Sirboota garaagaraa, viidiyoolee diraamaalee garaagaraa, akkasuma waan nama kofalchiisaa, waan nama gammachiisaa hunda asirraa, waan nama barsiisaa illee asirraa argatta waan ta'eef Baazoo Tube Entertainment Channel subscribe, like fi share godhuu hin dagatinaadha. Amma asumaan kaaneeti gara viidiyoo teenyaa deemna. Ansiituun naaf mala jirootii yaa mara guyyaa wal dhabee guyyaan naaf golgola. Wasalaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Imame. Nagaame. Nagaa. Achuma waa'ee dhukkuba koronaa vaayirasii kanarratti wal qabachiisee akka duritti harkaan wal salaamnu sun, afaanii wal dhungannu sun hafee jiran maal tanaa. Harka yoo wal dubbannee. Hin ta'u, hin ta'u. Gaafa akkasii miti. Hin ta'u jee. Lakki wal salaamneetuma naasuma bira jedhimi. Wal salaamneeti. Waa'ee koronaa vaayirasii irratti cufadhu afaan keessatti. Afaan cufanne, kunoo cufadhe. Harkaan wal dubbisuunis hin jiru. Maali? Harkaan wal dubbisuun hin jiru akkami. Akkanuma nagaa. Nagaa. Ay, Fayyaa. fayyuma. Nagaa. Jirta. Fayyaa. Nagaa nagaa. Nagaa. Fayyaame. Fayyuma. Jirta. Awwaara Rabbi. Amaa. Awwaaruma jirta. Nagaa. Nagaa. Akkami? Nagaa. Nagaame. Fayyaadha. Nagaa nagaa. Awwaara isaati. Amaa. Awwaara Rabbi. Maali hojii itti jaataa? Achuma achuma. Lakki asin Achi ta'a. taa'i. Oo, yaada keetiin qaba obboleessa. Achi taa'i, achi taa'i, achi taa'i. Yaada keetiin Achi qaba. taa'i jiru. Maali? Achi taa'i laala, achi taa'i. Asuun. Achi taa'i laala, moggaa gameessa taa'i. As galfadhu laala. Moggaa gamasiiti. Boo asin ta'a obboleessa. Laala, laala, asin taa'i ni asin taa'i. Asin taa'i. Bochi taa'i sin jira obboleessa. Wayi boo. Lakki. Koronaa vaayirasiin babal'atee jira. Waa an Nama dhiqadhee. 5,000 ta'e An jira. dhiqadheetiin afaan kee cufadhee deemu jira. Lakki achuma taa'i laala. Akkasumas seera ga'e. Wayi ajaa'iba. Achuma taa'i. Maali? Achi taa'i, makaddaa achitti barfadhu, achi garagalii taa'i. Achi garagalii. Kun afaan cufadhee. Akkanatti haasa'e. Eh? Achi taa'i, achi taa'i. Haa egaa eegayitti. Alhamdulillah. Akkami jireenyi? Wallahi bareeda. Dalagaa? Wallahi mirqaan. Badda haa. Maaliif badamoo, dhukkuba koronaa kanaatu wal dubbisuu nama dhiisaan. Awwa, dhukkubni koronaa kun yaaddoo nu naqee jira bara. Addunyaa. Akkami isin bira nama? Wallahi takkaa waan akkasii. Ay, akkas hin jenne, biyyi teenya maal jirtu? Addunyaa kun tokko dhabuu biyya teenyaa seenaa kun inumaatu harargeefa dhaqee jedhanii. Harargees dhaqee? Harargee dhaqee jedhanii. Yaa ogaa antanii jiru. Ol cufadhu, cufadhu. Mana jira, manaan jiru boyiiti. Umaan ba'u bara afaanii asii afaanii ba'a malee. Warra funyaanee sin ta'e. Bara dhukkuba koronaa kana isa inni kuni dhukkuba akkamii sila? Maal beeknoo, hafuuraan dabre jedhaniiti. Hafuuraan hin duute boo. Hafuuraan dabre jedhanii. Boo hafuuraan wayi hafuura wayi dhukkuba sombaati boo, dhukkubni sombaa dawaa qaba. Qilleensaa deemaa jedhanii. Dhukkubni sombaa bara dawaa qaba boo. Waan sa'aa 24 keessa nama jeessa, dhukkuba dawaa hin qabne, alaama qiyaamaa dhufee bara. Alaama qiyaamaa dhufee. Maali bira kanaan godhu? Dhukkuba kanaan agarree. Dhukkuba kanaa tokkumaatu agarree hin dhageenye hanga dhalannee jiran kana. Wayi ajaa'iba. Hai. Kana malee iddaan na qabdeetii Mees yaaddu. inni akka akkamii nama qaba? Akkuma leeydaatti si harkifachiisa si qufaasisa jira. Akkuma kana alaamaa. Anis bara ogguun dhaga'u. Ogguu amma OMN irratti hin dhaga'e. Wallaahi OMN san dhugumaan miidiyaa uummataa ta'uu anis argee hin jiru. Sirriidha. Kabajamoo obbo Jawahar Mahammadiis akka isaan nama dhugaa ta'an argee hin jiru. Akka doktora fayyaatti, akka doktora akka ogeessa fayyaatti OMN irra baheeti achirra haasawu. Si galee? Amma doktoronni hedduu jira. Doktor Abiyyi jira, Doktor Hangaasaa jira, Doktor Maarree jira. Maarree jira. Doktoronni kun isaan doktoraami tokko wal banii waan kan dubbatan. Si galee? Amma Jawaar Guyyoo Waariyoo wajjin ni haasawu. Yeroo kun garuu ni haasawu. Amma Jawaar Mahamad akkasitti maal jedhee beektaa Jawaar? Akkitti nama qabu, akkitti dura nama qabu. Fakkeenyaaf dhukkuba gartee duraan bineensota keessa ture, bineensota irraa gara namaa dhufe. Gara ilma namaa dhufe gartee gaafa dallansuu rabbiiti. Achirraan ka'eetiiti nama eega qabee booda gartee funyaan keessa fa'aa namaa xifachiisuu, ammas afaan seenee afaan keessaan ammas deemee adeemsa keessa laagaa keessaan adeemsa keessaan gara sombaatti inni waan somba miidhuu danda'u gara sombaa bu'aa jee. San booda hoo hin jeen. San booda hoo jennaan akkasitti waan nama miidhuu danda'u dafee nama jeesa jee. Dafeeti nama kaan tokko akkamitti dabara jennaan nama kaan bakka namni hedduun jirutti yoo wal gahan sababa qilleensaa kanaan nama dabara jee. Waan namni kun haxxifatee qofa'u afaan gugaa waan qofa'u nama qaba jee. Gama kaaniin ammaas harka kanaa wal tuttuquudhaan Harka kana wal wal salaamuudhaan. Harka kana bada. Amma keessaa Jawaar maal jee harka keessan dhiqadhaa jee harka kan asitti Jawaarii jaabe akka dhugaa. Ammoo mataan haa bulu Jawaar sani. Harka kana dhiqadhaa. Jawaar Mahamad jechuun dhugattii nama Oromoo qabsaa jechuun ammaan harkeen. Saabuna laal. Saabunaan dhiqadhaadha. Daqiiqaa 2 yookaan daqiiqaa 5. Harka kana qofa dhiqattee afaan kee qulqulleeffattee akkasitti waan takka ture harka kee sirriitti dhiqachuu qabdaa jechuudha. Akkasitti Jawaar Mahamad haa galatoomu. Anis har'aan tana nutis baazatu wajjin taanee kanuma deemnee odeessu jirra. Kanuma deemnee haala isa kanaa lallaalu jirra. Insha Allah bakka jirtanitti rabbii isin haa eegu. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Haala walla maarumee. Aboo kami? Akkana Fayyaa aboo chuma dhaabbadhu gaa. Aboo uummanni kun guutuu nama salaamu ni gartaa miti. Aboo koronaa babal'atee obboleessa kee chuma dhaabbadhu. Hai, duuba wal salaamu. Aboo wal salaamnaa deemee chuma gad deebi. Maal yoo? Aboo gad deebi meessi dinduba. Diga deetin mee warra Aboo anis kan deebi akkuma kayitiin dhiqaa jira. Duuba. Dubbii tana sodaadheetumaan irraa akkasitti anis ka soduma keessaa dhiqachuu jiraniisi. Uummanni kun nama salaamu. Awwalu ki. Gurbaan nurraa gad deebi. Awwalu kaar. Ma fi salam. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. رجال بس. كيف حالك رجال يا رجال؟ ما كورونا موجود يا رجال. كورونا. مشكلة كورونا موجود يا رجال. بس. اهلا وسهلا. Akkasi. Aboo duba salaamtaadha. Aboo kasuma Duba salaam. salaamtaa. Aboo ni sodaadhaa bar. Lakki. Amma dhukkuba kanaan sodaachuu jira. Awwa warra kun kun dhiqadheetin dhufee si jiru. Aboo gurbaa dhukkubni kun. Dhukkubni kun ni ammaa. Ara wal salaamni dhiqanna. Wal salaamni dhiqanna amma. Duuba akkasitti isin dabra yaan akkam jenna? Akkami duuba? Duuba kuma isaa raawwatu. Aboo akkasaa kana hoo goone ammas kaa. Boo salaamtaa. Miira irraa kaalsi hin qabu. Boodii salaamtaan sun akka addunyaatti haa hubannutti isa nama miilaan goona. Duuba gurbaa. Akka addunyaa akka haaraatti. Aboo. Mustafi. Aboo gaa. Aboo gaa. Aboo rakkoon qabu. Miila dhiqanna. Rakkoon qabu gaa. Duuba akkami sina? Boodii gaawwaati. Hayyaa naasti maami. نوني جاي. قصرت حيل علي. اكيد انت روح جيب لا علي جيت من صراحة يعني. ايه الصراحه انا فرجي من الرياض انت كفيل وبعدين نسوي الصراحه مشكله. لا والله هني قصرت حيل بالليل دحين. ما يصلح ما يصلح ما يصلح. ليه يا أخي؟ ناخذ يا رجال انا موجود بزورة موجود كل شيء مليان والحمد لله انا اللي معك مشكلة اللي معك كمان. اجي انا ادور رزق ما اجي ادور موت. ايش تسوي؟ رزق رزق يا رجال. يلا بعدين ما في فايده انا موت انت موت. كل فرمان. انت موت كفي انا ما موت. انا ما في موت يا اخي انا قصرت عيدي والله الى هنا الى هنا. شوف انت صديق لازم معلم طريقه ثانيه. يلا يا سلام يا سلام. طيب. الله يعافيك وإياك يا حبيبي. امريكي. تسمع امريكا. Baazoo Tube subscribe godhuudhaan nu biqilaa dhaabbadha.